ሰላም ሰላም፣ እግዚአብሔር ይስጥልን። ሰላም ሰላም፣ ሰላማችሁ በያላችሁበት ሀገር ይብዛ። በሀገር ውስጥምና ከሀገር ውጭ ያላችሁት ሁሉ ምርጥ ኢትዮጵያኖች በሙሉ፣ የኢትዮጵያ ባንዲራና የኢትዮጵያኖችን የምትወዱትና እንወዳለን የምትሉት ሁሉ፣ እውነት ኢትዮጵያን የምትወዱ ከሆነ የኢትዮጵያን ባንዲራ ልታከብሩ፣ የኢትዮጵያን ብሔር ብሔረሰቦችን፣ የኢትዮጵያን ሕዝቦችን አንድነትና ማህበረሰቦችን እንድታከብሩ ከወዲሁ ጥሪያችንና ማሳሰባችን ነው። ኢትዮጵያኖችን ሁሉ፣ ለኢትዮጵያኖች መድኃኒቱ ኢትዮጵያኖች ናቸው። የኢትዮጵያን ፍቱን መድኃኒቶች ኢትዮጵያንን። ነገር ግን አንዳንድ ኢትዮጵያኖች ኢትዮጵያዊነታችሁን ክዶ የራሳችሁን ጫማ ብቻ በማጥለቅ፣ የሰዎችን ጫማ በመርገጥ፣ የራሱን ጫማ ብቻ በማክበር የሰውን ጫማ በመናቅ የሚያራምዱት አንዳንድ የበርገር ጠጋብ፣ የጎፈንድ ጠገብ በየሰው ሀገር ላይ የእኛን ባንዲራዎችን፣ የኢትዮጵያን ባንዲራ እየረገጠ፣ የኢትዮጵያን ሉዓላዊነትን የምታስጠብቅ ባንዲራን የሚረግጥ፣ እንዲሁም የክልሎችን ክልልን ከክልል ጋር የሚረግጥ፣ ማንነቱ የማይታወቅ፣ በየ social media ስር እየሄደ የሚሳደብ፣ ብሔር የሌለው፣ የራሱ ብሔር የሌለው፣ ብሔሩን ለይቶ የማያቅ፣ የአልጋ ስህተት የሰውን ብሔር የሚሳደብ፣ ነገር ግን ወክሎ የሚሳደብ፣ አማራ ብሔር መስሎ አማራ ሆኖ ሌላውን ብሔር የሚሳደብ የትኛውንም ተሳዳቢዎችን ማናቸውም ኢትዮጵያኖች እንዳትቀበሉ። ከዚህ በኋላ ባለ ጉዳዮች ነገር ግን የትኛውም ነገሮች አገራችን ሕግ እየሰፈነ ሕግ የሚገዛን አገር ነን። በሀገርነታችን፣ በባለ ሀገርነታችን፣ በአገር ሉዓላዊነት፣ በአገር ሕዝብነታችን አገር ውስጥ ያለውን በአገሪቷ ሕግ ልንዳኝ፣ አገር ውጭ ያለው በኢንተርፖል ፖሊስ እንዲመጣ የበኩላችን አስፈላጊ የሆነውን ጥያቄ እንድናቀርብ petition ዛሬ ከጠዋቱ 12 ሰዓት ጀምሮ እየተበተነ ያለበት ሁኔታ አለ። ስለዚህ የትኛውም ኢትዮጵያን መንግስት፣ የኢትዮጵያን ህዝብ፣ የኢትዮጵያን ብሔር ብሔረሰቦችን በ GoFund ጠግቦ፣ በውጭ ሀገር ሆኖ በ free food ጠግቦ ብሔር ብሔረሰቦችን የኢትዮጵያን ባንዲራን የሚገልጽ ሁሉ ከዚህ ሰዓት ጀምሮ የትኛውም ብሔር፣ ማንኛውንም ብሔር፣ ማንኛውም ግለሰብ፣ የትኛውንም መንግስትና መንግስታዊ ያልሆነውንም ግለሰቦችንም ሆነ መንግስት ባለስልጣናትን ዝቅ ማድረግ፣ ማዋረድ፣ መቀነስ፣ ክብሩን መንካት፣ የታዋቂዎችን ፎቶ፣ ቪዲዮን፣ ሀሳብን፣ ንግግርን ወዳልሆነ መግለጽ፣ መዘንዘር፣ መዘርዘር የማይቻል መሆኑን ከወዲሁ ልንገልጽላቸው እንወዳለን። ማንኛውም እኔ ኢትዮጵያዊ ነኝ የሚለው ሁሉ አደብ ሊይዝ ይገባል። የህግ በላይነት ሊከብር ሊሰፍን ይገባል። ብሔር ብሔረሰቦች ሊከባበሩ ይገባል። የህግ በላይነት አሁን ጥርስ አውጥቶ መንከስ ይኖርበታል። ጥፍሩን ስላልቆነጠጠው ጥርስን ፈልገዋልና ሊነከስ ይገባል። ጸረ ኢትዮጵያኖች፣ ጸረ መንግስታችን፣ ጸረ ብሔር ብሔረሰቦችን፣ ጸረ ሰላማዊ፣ ጸረ ኢኮኖሚያዊ፣ ጸረ ባህላዊ፣ ጸረ ሃይማኖት የሆኑት በሙሉ፣ በየትኛውም ሃይማኖት ጫማ ውስጥ ቆሞ ህዝብን የሚፈጅ ሁሉ በአስቸኳይ ባለበት እንዲቆም የበኩላችን ጥሪና እንዲሁም ማሳሰቢያ ብለን የምናስቀምጠው፣ ማናችንም የምናወጣውን የትኛውም በቲክቶክ ውስጥ፣ በጨፌ ሚዲያ ቲክቶክ ውስጥ የምናወጣውን መግለጫ ማንም ብሔር የሚነካ፣ ማንንም ብሔር፣ ማንንም ሃይማኖት፣ ማንንም ጾታ የማይጠራ በመሆኑ አንድም ሰው ይሄ እውቀት ያነሰው በልምዱ ሚዲያ ላይ እየወጣ፣ በልምዱ ልምድ የሌለው፣ ትምህርት የሌለው፣ ቪዲዮዎችን እያቀናበረ፣ የጥግ ጥላቻም እያለ፣ ምን እያለ፣ ስመ ስያሜ እየሰጠ በየቦታው ላይ ስማችንን የሚያጎድፍ፣ ስማችንን የሚያጠቁር፣ የሚያጠለሻ ከዚህ በኋላ በሕግ የምንጠይቅ መሆኑን ከወዲሁ እያሳሰብ፣ የትኛውም አካል ማናቸውም የጨፌ ሚዲያን ነክቶ ወይም የጨፌ ሚዲያን ባለቤትን ነክቶ መናገርም አይቻልም፣ መሳደብ አይቻልም፣ ብሔሩን ማቁሻሽ አይቻልም። የትኛውም አካል እንዲተባበረን ከወዲሁኑ ጥሪያችን እናቀርባለን። የፌዴራል ፖሊስ፣ የፌዴራል መረብ ኤጀንሲው፣ የትኛውም አካላቶቹ ሁሉ እንድንጠራቸው ጥሪያችንን እንድትሰሙና በአስቸኳይ ጥሪያችንን እንድታቀብሩልን ስንል በአክብሮት ልናሳስባቸው፣ ልንጠራቸው እንወዳለን። ከዚህ በተረፈ ግን የትኛውም ኢትዮጵያዊ ነኝ የምትለው ካለ በንግግር ችግርን ፍታ። ችግር አትሁኑ። በሰው ሀገር ላይ ሆናችሁ በሰው ልጅ ላይ አጀንዳ አትሁኑ። የቤት ስራም አትሁኑ። የቤት ስራን ለትምህርት ቤት። በተረፈ ከዚህ በኋላ ላለ ግን ማንም ሰው በማንም ሰው ላይ፣ ማንም ሰው በመንግስት ላይ፣ ማንም ሰው በታዋቂ ሰዎች ላይ፣ ማንም ሰው ልማታዊ በሆነ ሂደቶች ላይ አፍ መክፈት፣ ስም ማጥለሸት እንደማይፈቀድ ከወዲሁኑ። በጨፌ ወጣቶች ሁሉ ገብ ህብረት ስራ ማህበር እንዲሁም በቄሮ ስም መግለጫችንን ልናሰማቸው የምንችለው ከዚህ በኋላ ያለ የመጨረሻና 11ኛ ሰዓት መሆኑን ልናሳውቃቸው እንወዳለን። አርፋችሁ ተቀመጡ። አሁንም አርፌ ተቀመጥ። ከዛም ከዚህም የምትንጫጫ፣ የምታቃጥል፣ የምትነድ፣ የምትገል፣ የምትነድ፣ ድንበር እየጣስክ የምትዘርፍ ማናችሁም ማናስተናግድና ማናዳምጥ፣ ትዕግስት የሌለን መሆኑን ከወዲሁ ልናሳስባቸው እንወዳለን። የተጀመረው እርምጃ ተጠናክሮ እንዲቀጥል ከወዲሁ ልናሳስብ እንወዳለን። አመሰግናለሁ። Kabajamtootaaf jaalatamtoota miseensota waldaa dargaggoota Caffee Hojii Gamtaa Waliigalaa, akkasumas immoo kabajamtootaaf jaalatamtoota qeerroof qarreen, sabnoonni, sabaaf sablammoonni Itoophiyaa taatan martu keessan, biyya keessaaf biyyaan alatti warreen argamtan martu keessan, bakka jirtanitti akka jirtanitti nageenya keessan eeggachaa, warreen mataadhaan yaaduu dadhabanii lukaan yaadaa jiran martu isaaniiyyuu rakkoo guddaa keessa galaa jiru. Kuni jechaan asiis achiis wacaa jiru. Wacni kun martuu isaatiiyyuu immoo saba keenya irratti rakkoo guddaa dhuumaa waan jiruuf, ammaan booda qaamni mootummaa jiru hundisaa olaantummaa seeraa akka eegsisuuf waamicha keenya isa dhumaa gochuu barbaanna. Sababni isaas asiis achiis alaabaan Itoophiyaa kabaja qabaachuu qabdi. Biyya alaati irratti taa'ee olaantummaa biyya keenya, kabaja biyya keenya, alaabaa biyya keenya, alaabaa sirna gadaa, alaabaa abbaa gadaa, alaabaa Oromoo, alaabaa Itoophiyaadha. Alaabaa tokkummaa saba Itoophiyaadha. Martu yoo addunyaa irratti gadi ba'anii biyya ormaa keessatti hoggaa akkasitti salphisan, ariitiidhaan atataman suura muummicha keenya, suura muummicha ittaanaadha, suura Dooktar Abiy, suura obbo Dammaqaa Mokonnon walitti qabanii alaabaadhaan akkasitti hoggaa ittiin taphatan, hoggaa dhidhiitan, addabaabaayii irratti ba'anii yoo dhidhiitan, qoonsilaan biyya sanii maal eega? Imbaasiin biyya sanii maal eega? Ariitiidhaan alaabaan Itoophiyaadha. Muummichi keenya mootummooleen Itoophiyaadha. Alaabaan abbaa gadaa, alaabaan adda bilisummaa, alaabaan Oromiyaadha. Biyya alaatti irratti dhidhiitaman kun martuu isaatiiyyuu ariitiidhaan bakka jirutti akka kabajamu Irooppaa keessatti, Ameerikaanii keessatti, Jarman keessatti, Ingiliz keessatti, Kanaadaa keessatti wanni deemamaa jiru kun baay'ee waan walitti nama buusuudha, waan mootummaa tuffachiisuudha waan ta'eef, ammaan booda qaamni mootummaa kamiyyuu dhimma kanarratti itichee akka hojjetuu fi qoonsilaadhaafis akkamitti maaliif kan jedhu dirqama isaa maal hojjechaa akka jiru laaluu qabna. Ani aayyuu Oromooti, ani ogeessa seeraa Oromooti, ani abbaa biyyaa Oromooti, ani Oromoodha. Imbaasiin jira, Oromoofan morma, Oromoofan dhaabbadha kan jettu sirna Oromoo, alaabaa sirna gadaadha, alaabaa Oromoodha. Mootummaan kee yoo biyya keessa san keessatti, biyya ati jirtu sanitti hoggaa salphatu, achi teechee mootummaa biyya keenya keessa jiru, Oromoo biyya kana keessa jiru qeequudhaaf humna maal qabda? Hamilee maal qabda? Hamilee kamiin Oromoo biyya jiru qeeqxa? Hamilee maaliin mootummaa biyya jiru qeeqxa? Hamilee maaliin dhangaa'ota Itoophiyaa keessa jiru qeeqxa? Si cinaa kan taa'u duuriyyeen asii badee deeme si biratti erga alaabaa sirna gadaadhaa dhidhiite, konkolaataa erga irra oofe, alaabaa biyya keetii, alaabaa Itoophiyaa erga irra deddeeme, erga oofe, alaabaa lummuxii baatee erga alaabaa Itoophiyaadhaa erga irra deddeeme, erga dhidhiite, erga suura mootummaa keetii dhidhiite, erga sabummaa kee dhidhiite, alaabaa abbaa gadaa yoo dhidhiitu erga laaltee bira dabarte, alaabaa adda bilisummaa hoggaa dhidhiitan erga agartee bira dabarte, ayyummaan kee maali? Quuqamni kee eenyuuf? Eenyuuf quuqamta? Eenyuuf mormita? Oromoo biraati kan dhuumtetu jira moo? Oromoo biraa lafaa ol magarsitutu jira moo? Oromoo kamiif kan isin dhaabbattan? Daasporaa ala jirra jettan hundi keessan ariitiidhaan akka waliin haasoftan. TikTok irratti haasa'uu akka keenyatti qofa gadi haasa'uu oduu hin ta'in, ariitiidhaan ani dhugummaadhaan ani dhuguma Oromoodha warri jettan, Oromummaa afaan qeeqama, Oromoo afaan qeeqama kan jettan, Oromoo afaan morma warri jettan, Oromoo afaan dhaabbadhe, Oromoo afaan ijjadhe warri jettan, ala warri jirtan hundi keessan, qaamni kamiyyuu ala keessatti warreen mootummaa keenya irratti warreen duuriyyoonni abbaan qabne fenxaaleeyyiin ijaaramtee alaabaa Itoophiyaadha, alaabaa abbaa gadaa, alaabaa Oromiyaadha. Yoo irra deemtu, suura mootummoolee keenyaa yoo irra deemtu caljettan taanan, isin baandaadha. Gantoota, galtoota, isin nyaattiyyoota, isinuu GoFundMe guuraa jirtu jara wajjin. Gantoota, garagaltoota, har'aa calqabdanii mootummaa biyya kanaatis ta'e Oromoo biyya kanaa addaan baastanii paartii badhaadhinaatis ta'e paartii kamiyyuu qeequuf humna hin qabdan, mirgas hin qabdan. Isin qeeqna. Isin irratti labsina. Murtoo isin irratti murtinisina. Oromoo taanaan Oromummaa kee ibsuudhaaf wanna ibsu laaluu qabda, gochuu qabda. Har'aa calqabdanii namni kabajummaa olaantummaa uummata Oromoodha. Waan Oromoo ibsu, alaabaa Oromoo ibsu, alaabaa Abbaa Gadaa, alaabaa mootummaa Oromiyaa, naannoo Oromiyaa, alaabaa adda bilisummaa, alaabaa Itoophiyaa hin kabachiisne taanan, suurota mootummoolee keenyaa, aggaa'ota keenyaa hin kabachiisne taanan, ani Oromoodha jedhee waan achi Ameerikaanii taa'eetu, ani Oromoodha jedhee waan daaspooraadha jedhee mootummaa na jalatti qeequun qabu, waan paartii biyya bulchu qeequun qabu, waan paartii bosona jiru qeequuf hin qabu, waan qabsaa'olee hunda Oromoof Oromiyaa wanna qeequuf hin qabu. Oromoos Oromiyaas qeequu kan qabu dhimma Oromoof Oromiyaati irratti warreen jirrudha. Nutu qeequu qaba. Har'aa calqabdanii namni dhungachuu barbaadeedhaaf dhungoo hin beekne taanaan dhungachuu hin danda'u. Namni dhungachuu danda'u nama dhungoodhaaf muuxannoo qabu. Funyaan keessan furrii gootanii dhungoodhaan fuula nama dhungattanii yoo laaqxan, isin dhungattanii yoo hin ta'in xureessitan jedhamtu. Xurooftota. Har'aa qabdanii dhaabuu qabu. Qaamni kamiyyuu yeroo har'aatirraa kaasee akka qeeqa tokko haamilee hin qabdan waan ta'eef, haamilee hin qabdan, haamilee keessan akka hin qabne, namummaa keessan nurratti gwaadaa keessa qofa Oromoo irratti qeequ, paartolee Oromoo qofa qeequ, Oromoodhumaan mootummaa Oromoo qofa gadi buusuu malee Oromoodhaaf waan gootan hin agarre, hin kabachiisne, hin kabachiisne. Waan wajjin irra dhaabbannu alaabaa Oromiyaadhaa, alaabaa Abbaa Gadaa, alaabaa Itoophiyaadhaa armaa ofirraa qaba. Mallattoo tokkummaa sabaaf sablammoolee Itoophiyaa ofirraa qabu. Yoo irra deddeeman, lummuxii isaanii yoo baatanii jooran, cal jettan, laaltan, biraan daddabartan isin argaan ture. Viidiyoo keessatti isin argaan ture. Baay'ee nama gaddisiisa. Kana raagaadhaan viidiyoodhaan qabna. Suuraan harkaa qabna. Ariitiidhaan qoonsilaatti dhiyaattanii himannaa irratti bantanii hin himanne taanan, seera irratti hin dhiyeessisne taanan, nun beeksisne taanan, summiidhaan akka dhumnu yoo nurratti labsan cal jettan. Amma immoo alaabaa biyyattummaa akka hin jirre yoo akkanatti dhidhiitan, aspaaltii ormaati irratti, biyya hambaati irratti yoo dhidhiitan cal jettan taanan, borus yoo dhumnu cal jettu taanan, isin diinota Oromoo Oromiffa dubbatudha. Isin ka warri afaan Oromoo dhiigni isaa diina Oromoo. Isin ka warri afaan Oromoo, warri lapheen alagaa Oromoo. Dallaalota isin, faddaaltota isin, jiddu qo'attoota isin, maxxantoota, eeggattoota isin, afuuftuuf sochaastota isin. Isin maxxantoota, kara deemtota isin, warra cal jettanii sabummaan keessanoo salphatu, mootummaan keessanoo salphatu, alaabaan Oromoo keessanii aadaadhaa kan Gadaa, kan Oromiyaadhaa, kan biyyattii yoo salphattu, isin kan wajji salphistan taana salphoota. Of laali, dura mana kee qori, dura of qulqulleessi. Kana ariitidhaan akka dhaabbattanii seeratti dhiyeessistanii akka nu beeksistan hin beeksisne taanan, miidiyoolee biyyoolessaati irratti isin qeeqna, miidiyaa addunyaati irratti isin qeeqna, miidiyaa dhuunfaati irratti isin qeeqna, personallydhanis isin qeeqna. Isin inni istu qeerroon ammaan booda haa badan. Qeerroof qarreen tokko ta'uu qabna. Han bosona jirus, kan magaala jirus, kan biyyarra jirus tokkummaa saba Oromooti irratti tokko nuti. Garaagarummaan ideology siyaasaati, inni kan biraati. Ammaan booda eenyumaafuu harka hin kennin. Haa badan, ammaan booda salphinni kana caalee hin dhufu waan ta'eef. Kanaaf boodatti sabni Oromoo kamuu akka adabattan, bakka jirrutti akka dammaqee isaan wal eegnu, akka of beeknu, akka of eegnu. Oromoof Oromoo biyya jiru qofaadha. Oromoodhaaf kan jiru Oromoo biyya keessatti jiru qofaadha. Arginee jirra hundaayyuu waan ta'eef. Qoonsilaan biyyoolee keessa jirtan olaantummaa seeraa, olaantummaa bakka buutummaa alaabaa Itoophiyaatiin bakka buute san eegsisuu qabda. Alaabaan Itoophiyaa yoo dhidhiitamtu kan maal ta'eef kan cal jettee ilaaltu? Diasporaan Oromoodhaan Oromoofan jira, communityn Oromoodhaaf ijaarameen jira jettu maal naa eegda? Goofaree eenyuun naa filta? Goofaree eenyuun filta? Ammaan booda haa badan, akka jaarmiyaa tokkottan isin qeeqa. Galatooma, ulfaadhaa. Thank you very much.